daiman qaama fi xinsammuun akka guddataniif nyaanni madaalawaan qooda olaanaa qaba maddoota nyaata madaalawaat aan keessa tokko kuduraalee fi fuduraaleedha avokaadoon immoo kuduraa nyaata madaalawaa guddina daaimmaniitiif barbaachisan keessa adda durummaan eerama guddina baalee ba'aanaa gin erganda qonnaan bulaa ardaa tarreetti oomisha avokaadoo babal'isuuf ooyiruu qonnaan bulaa obbo Gosaa Jamaan lafa hektaara tokko irratti avokaadoon dhaabbame obbo Gosaa Jamaan avokaadoo baay'inaa fi qulqullinaan oomishuun gara biyya alaatti erguuf hojjechaa jiraachuu himani avokaadoo gara biyya alaa kanallee eksportii waan ta'uu jalqabdeef sanif waan saniif itti yaadee amma isii dhaabaa jira. Fuula duraaf nullee mataa kennallee haala kanaan dalaguu kennaaf hin dalaganne jennee yaada karoorfannee jirra jechaa. Biqiltuun avokaadoo dhaabbatu kun haala qilleensa naannootiin qoratamee kan dhiyaate ta'uu itti gaafatama waajjira qonnaa aanaa Gindhiir obbo Kamaal Ahmed himani. Isa kana yoo xiqqaate jalqaba sanyii naannoo kanaa facaasne karaa adda ta'een naannoo hawaasaa deemneetti sanyii waggaa lamaa fi walakkaatti ga'uu danda'u karaa tishuu ta'een jechuudha giraaftiin gagoone sanyii filatamaadha sanyii naannoo kanaaf ta'u haala qilleensa naannoo kanaa keessattuu naannoo gammoojjii kanatti waggaa lamaa fi walakkaatti firii kan kennu ta'uu isaati jechuudha yoo xiqqaate isa kana yoo danda'ame gara biyya alaattis akka ekspoortii gochuudhaaf karoorfataa jirra jechuudha. Qocarummaa daa'immanii hir'isuu fi fayyummaa daa'immanii daran mirkaneessuuf nyaanni avokaadoo qooda olaanaa qabaachuu obbo Seyfuu Mahammad itti gaafatamaa waajjira fayyaa aanaa Gindhiir himani. Avokaadoon bilchina sammuu wajjin wal qabata. Kun faayidaa barumsa irratti oomishuma irratti namni qabu akka dabalu taasisaa jechuudha kanaaf muuxannoo irra argine kanaan hawaasa keenyallee erga dhaabbatee bu'aa inni garsiise booda fidanii dhaabanii garsiisuun barbaachisaadha jechuudha. Akka aanaatti oomisha avokaadoo babal'isuun baay'inaa fi qulqullinaan oomishuun gabaaf dhiyeessuuf kan hojjetamu ta'uu bulchaan aanaa Gindhiir obbo Zalaalamaa Lamaayyoo himani. Avokaadoo sanyii filatamaa diqaaloome gara 25,000 buufata biqiltuu tokko keessatti kan baay'isaa jirru inisheetivoota keessattuu bishaan cimmisuu paampii haroo jallisii xixiqqaa fayyadamuudhaan qonnaan bulaan keenya akka oomishu taasisaa jirraa jechaadha kanaaf kun immoo tokkoffaa midhaan nyaataatiin qonnaan bulaan keenya akka of gargaaru of danda'u isa qofa osoo hin ta'in immoo oomishni oomishamu kun gabaadhaaf illee akka dhiyaachuu danda'u hojiin bal'aan hojjetamaa jiraa jechaadha. Daandii qilleensichaa keessatti hojjetaa jiruun boba'aa daandii qilleensaa ka faalama qilleensaa irraa walabate biyyuma keessatti oomishuu dandeessisu qorannoon raawwatameera jedhan qorannoo boodas qondaalota mootummaa fi dhaabbilee dhuunfaa waliin mari'achuun gara hojiitti galleerras jedhan milkaa'ina hojii kennaafis kubbaaniyaanonni xiyyaara booyiing ka eerbaasii fi ayaataa jedhaman deeggarsa gochaa jiraachuu himan walitti qabaan boordii daandii xiyyaaraa Itoophiyaa obbo Girmaa Waaqee. በጥናት ደረጃ አልቋል ተጠንቶ ከሚመለከታቸው የመንግስትና የግል ድርጅቶች ጋር ሆነን ሰረርካ ቆረኖቺ ዑሜራ ቡዋን ቆረነቻስ ሞቱማፍ አብሊኡን ፋብራስ ገኤ ጅራ ኢሰበበል ሱበርባና የሮደርቤ ከንዑፌ ጥያረፈየደማ ጅራ ኢሰፈየደማ ዑፍኔ ከነጀቹን ጉቱማት አዱኛረቲ አከተምሶው ኢፋዳ ኢትዮጵያ ኬሳሞ ኦሚሻከናፍ ካንተው ወንትባየን ጅራ ኢሰፈየደሙን ወርሻፈየደሙን ሆጀና ሞቱማፊ አብሊኡን ፋስ ወልታኔ አከሲትዮጅን ኢትዮጵያን ከነምብሮራ ዱባቲ ከናፍቱ ኦሶይንታኔ ኢኑማ ዱርስቴ ከሮረቀበ ሚልኬሱ ደንዴሲ ኢትዮጵያን በራኩማና ሻንተመ ዱርስቴ ከሮር አዱኛን ቀበት አካ አሜሪካኔስቱ አብዲጉቱ ቀብና ሆጂ ገጌሳ ኦላናን ዳንዴ ጥያራ ኢትዮጵያ ኦቦ መስፊን ጣሶ ዳንዲን ጥያራ ኢትዮጵያ ዳብሌ ዲሄስቶታ ቦባፊ ዳብሌ ቴክኖሎጂ ወሊን ሆጀቹን ቦባ ጥያራ ፋለመ ቅሌንሳ እንደቀብሲፍኔ ኦሚሹፍ ሶችን ጀልቀበሙ ዱበተን በቅርቡ ዓለም አቀፍ የሲቪል አቪዬሽን ባለስልጣናት ማህበር አይኬኦ የሚባለው ወልዳን አባታይታ ሲቪል አቪዬሽኒ ኤሮዲዮቲ ኢንዱስትሪ አቪዬሽኒ በራኩማል ማፍሸንተማ ካርቦኒ ቅሌንሰት ግርዲፈሙ ዜሮቲ ዴቢሱፍ ካሮሪ ቀበሜራ ዳንዲን ቅሌንሳ ኢትዮጵያስ ኢሰጉቱ ቀባ ኑቲስ ካሮራ ካና አከሚት መልከይሱ አከደንደኞ እረቲ ሆጀታ ጅራ ሆጂን ቦባ ቅሌንሳ ኢንፋልዴሱ ሃላ ዳን ያቹ ቀባ ካናፊስ ኦሚሻሌን ቆና ጌ ጉዳ ቀቡ ጀቹዳ ዋሌን ቆና ራርገመን ገራ ቦባ ጥያራቲ አከጅጅረማኒፍ ዋርሻሌን ኑበርባቺሳ ካናፊስ ኢስቶተ ቦባፊ አብሌ ቴክኖሎጂ ወሊን መሪያታ ጅራ ከናፉ ቦባ ጥያራ ከነ ኢትዮጵያ ድመከሰቲ ኦሚሽው ኤገላ ጀቹዳ ቦባን ጥያራ ፋለመቅሌንሳ ኢረቲ ዲባ ሂንገስፍኔ ሀፍቴኛ ታራ ከቆባው ዮቶ ዲባ ጅጅረመቅሌንሳ ሰበባ ካርቦኒን ቅሌንሳ ከሰቲ ገደዲፈሙን ዱፉ ካን ሀምቢሱዳ ሀፍቴኛ ታፊ ኦሚሻሌ ገረገራ ኢራ ቦባን ዳንዲ ቅሌንሳ ቆባው ሰስቴነብል አቪዬሽን ፋይል ጀደሜስ ዋማማ
barreeffanne shaayii hojjetaa turre jechuudha. Shaayii sana waggaa sadii eegaa hojjenne booddee gara midhaan daldalutti galle. Midhaan utuu hojjennu immoo gara shaqaxaatti galle. Shaqaxarraa immoo raabsaa meeshaalee garaagaraa raabsutti ceene. Qabeenya horachuun toora namni nama qajeelchuun osoo hin taane karoora dhuunfaa fi galma dhuunfaa kaawwachuudhaani. Obbo Daamxoonis qeeqa namoota moggaatti dhiisanii barsiisaa hojjechuu isaanii itti fufan. Kanumarraa ka'uun suuta suuta hojii biizinasii hojjetan guddisaa dhufan. Hojii adda addaa hojiin babal'ataadhuma dhufe sana booddeedha investimentiidhaan magaalli keenya bukkee dhaabbatee lafa investimentiidhaan nuuf kennee. Ijaarsa mana kanaatti kan galle. Waggaa 24 erga barsiisaniin booda hojicha guddisaa waan dhufaniif barsiisummaarraa gara hojii daldala babal'isuutti ce'an. Waanuma qarshii 30 waanuma qarshii 50 60 asiis ganda keessaas maal keessaas baadiyyaa keessaas galle maalis jennee funaanaa waanan tureef hojjetaa waanan tureef kaapitaala amma kanaan an jalqabee waan ati jettee haasa'uu dandeessu hin jiru. Maaliif jireenya koo guutuu daldaluma kana keessatti hojii hojjetaa waan an dabarsee fi. Hojii daldalaa kanaanis kaapitaala horachuun amma magaalaa Beddellee keessatti gamoo tajaajila hoteelaaf ooluu abbaa urjii lamaa ijaarrataniiru. Konkolaataa isuutii tokkoon an qaban ture, fiisaariin qaban ture, hojii shaqaxa keenyaas immoo gara daldala suuqii irraatii gara raabsaa ol sinnee. Meeshaalee adda addaa raabsina turre qabeenya qabnu hundumaa ijaarsarra oolchineerra. Ijaarsarra jiramu horii qabeenyi waliigalaa keenya miliyoona 100 gadi ta'u. Bara hojii barsiisummaa kana jalqaban birri 230 kan qacaraman yoo ta'u kan harka isaanirra ga'u ammoo birri 184 jedhu. Qabeenya hamma horataniif ka'umsi mindaadhuma isaanii kana akka ta'e immoo ni eeru. 230 miindeffamne dura bara miindeffamne isumayyuu 184 harka nu ga'aa ture. Hojii barsiisummaan hojjedhu waliin wal qabsiise. Isattis baay'ee jabaachaa baay'ee cimaa gara biraatiin immoo hojii dhuunfaa hojjetaa ture ka'umsa guddaa kanaa ta'e miindaadhuma nanachirra argadheedha jechuudha. Eenyuyyuu duroomuuf cichoomee hojjechuutu falaa jedhu obbo Daamxoon isaaniifis milkaa'inni kana akka ta'e dubbatu. Barsiisaarraa kan hafe gara biraatti waan hojii gara biraa hin hojjenne barsiisumarra turre chookii qofaatu harka keenyarra ture. Karaatti qarshiin argamuu danda'u karaatti jijjiiramni dhufuu danda'u. Karaatti guddinni dhufuu danda'u tokkoof tokko hojjechuu duwwaadha. Kanaaf qulqullummaadhaan hojjechuudha, qajeelummaadhaan hojjechuudha, haqaan hojjechuudha. Namni hojii kallattii isarraa eegamu qofa irratti hundaa'ee daldalaan dhimma daldalaa isaa irratti seeraa fi qajeelfama mootummaa eegee hojii isaa hojjeta yoo ta'e yeroo Waaqayyo kenneef sana immoo hojiirra oolchate hojii isaa sirriitti hojjeta taanaan lafa yaadee ga'uu inuma danda'a. Guddisuun wiilcharii biroo hojjechuun qaama miidhamtoota biroofis dhiyeessuun kaayyoo isaa akka ta'e dubbata. Carraa hojiillee uumuudhaan qaama miidhamaadhaa fi wiilcharii kana dalaguu barbaada. Achirraan baajaajii akka isa barbaachisutti akkuma ani itti fayyadamu kanatti qaama miidhamaadhaaf baajaajii akka hojii uumatu carraa hojii uumate ofillee fayyadee hawaasa ofillee fayyadu. Kanallee dalaguu barbaada. Kalaqawwan teknoolojii qo'annoo fi qorannoo akkasumas yaada biizinasii irratti leenjitoota leenjistootaa fi sochooftoota waldaalee intarpiraayizii gidduutti dorgomtoota akka naannootti mo'ataniif magaalaa Adaamaatti badhaasaaf beekamtiin kennameera. Dargaggoo Kamaalis kalaqa jiruu isaa ittiin mo'achuuf kalaqe namootaafis fala furmaata ta'een namoota 159 badhaafaman keessaa tokko ta'uun badhaasaa fi beekamtii biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa irraa argateera. Hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa obbo Maatiyoos Sobboqaa lammiileen aadaa hojii biizinasii gaarii akka qabaatan taasisuuf hojjetamaa jiraachuu himan. Leenjii ga'umsaa fi qulqullina qabu kennuun aadaan hojii hawaasaa akka jijjiiramu qorqabbiin biizinasii hawaasa keenyaa akka guddatuu fi beekumsi naatoo hawaasa keessa jiru bahee madda dinagdee akka ta'u badhaadhina maatii milkeessuuf akka gumaachu gochuuf xiyyeeffannoo addaa kennuun hojjechaa jira.